Gaaffiin amma na gaafattan jechuudha namoota hunduma keessan ilaallachuu danda'a. Namoota isin fayyaduu danda'us jira, namoota isin ilaallatus jira jechuudha. Gaaffii kana hanga dhumaatti yoo dhaggeeffattan seeraan itti fayyadamuu dandeessu. Nagaan isiniif haa ta'u. Hordoftootaaf jaallatamtoota, kabajamtoota maamiloota kiyya, ani nagaa kooti. Nagaa guutuu, nagaa irraa afaan qaba. Waaqayyoof haa galatu. Egaa warri mana kofaaraa taatan immoo subscribe godhaa, maatii kochi dabalamaa like gochuun immoo hin dagatina viidiyoo koo isiniin jedha. Kanatti aansuun gaaffilee obboleewwan kiyya na gaafatan ani kanan jiru biyya Arabaati, kontiraataan dhufee kontraata dhufeetiin waggaa 2 otoo hin fixiin madaamin tikkeettii kuttee na galchite deebi'ee biyya biraa deemuudhaaf yookiin immoo biyya kanatti deebi'uudhaaf wanti rakkoo narra geessisu ni jira kan jedhudha. Inni tokko gaaffiin itti aanus ni jira jechuudha. Akkasuma egaa namni tokko dirqamni isaa waggaa 2dha. Waggaa 2 dirqama kee kan ati kontiraata qabattee galte miindaan kee dhaabbataa kan ta'e waggaan kee dhaabbataa kan ta'e waggaa 2 kontiraata fudhattee kan ati deemtu jechuudha. Waggaa 2 gidduutti immoo miistekiin tokko uumamee yookiin dhukkubsattee haa ta'u yookiin hojii dadhabdee haa ta'u yookiin madaamii waliin wal dhabdee haa ta'u waggaa 2 kee kana kontiraata otoo hin fixatiin ji'a tokkoyyuu haa ta'u ji'a 2 haa ta'u madaamiin yoos irraa kuttee si galchite jechuudha. Waggaa 2 osoo hin guutiin yoo waggaaf ji'a 6 waggaaf ji'a 5 waggaa 2 gaditti yoo si galchite yoon galee biyya biraa deemuudhaaf yookiin immoo biyya kanatti deebi'uudhaaf rakkoon narra ga'u jira kan jedhu gaaffii kana jechuudha. Asirratti waan isin dagachuu hin qabne waan isin hubachuu qabdan jechuudha. Madaamiin waggaa 2tti si agarsiitu waggaa 2 otoo hin ga'iinsi waggaa tokkottuu si agarsiitu. Garuu madaamii wajjin yookiin si kaffaluu dadhabdee si agarsiitu yookiin immoo si jibbitee si agarsiitu yookiin immoo ati hojii jibbinaan si agarsiitu ishiin gaafa tikkeettii si kuttu jechuudha. Madaamiin kee paaspoortii kee nagaa galchuu ishee qofa ilaalladhu. Nagaa galchuu ishee yeroo isin jedhu paaspoortii kee irraa murti otoo hin taane waan paaspoortii kee keessa jiru irraa waa dallatti otoo hin taane madaamiin tokko jechuudha. Sinfeetu yoo ta'e si jibbiti yoo ta'e ati hojiin kee ishee fi hin taane yoo ta'e paaspoortii kee irratti basmaa gooti jechuudha. Paaspoortii kee irratti chaappessite jennaan ati biyya sanatti hanga waggaa 5 oliitti deebi'uu hin dandeessu jechuudha. Yeroo galtan ilaalladha. Namoonni tokko gaafa madaamiin waggaa 2 ishee gashitu waggaa 2 otoo hin fixiin tikkeettii kuttee isin gashitu haadha raawu baga na gashitee galee biyya biraa deema yookiin galeen asuman deebi'a jettanii fiigdanii galtu. Garuu paaspoortii keessan ilaalaa. Inni guddaan inni ijoo ta'e inni muhimmaan paaspoortii kee irratti ashaaraan ta'eera taanaan ati bilaasha birrii kee baastee dursa ilaallachuu qabda. Biyya kamuu otoo hin deemiin biyya kamuu otoo hin deemiin madaamiin callistee dhaqxee as irratti basmaa gootee tikkeettii sitti laattee hodhu gali yoo siin jettee kiyya nagaan nagashitee jirti rakkoo tokko hin qabu jettee ati immoo fiigdee dhaqxee galtee biyya biraan deemattee maallaqa kee caagootee baastee fixxee yeroo eerpoortii geessu jechuudha sin dabarsu eerpoortiin biyya kanaa jechuudha. Maaliif ashaaraa qaba waan ta'eef paaspoortiin kee ashaaraa qaba. Kana abadiin ishee hin jedhu uumaa tokko ashaaraa xinnoo ishee qabaatnaan si dhumate birriin kee kasaaraa galtee deebi'uu hin dandeessu jechuudha. Hanga waggaa adabbii sanaa fixattutti jechuudha. Namoota baay'eetu kanaan boolee ga'ee deebi'aa jira jechuudha yeroo ammaa. Inni biraan immoo madaamiin waggaa tokkottuu si agalchitu. Waggaa tokkottuu si agalchitu. Ji'a 5ttuu si agalchitu. Ji'a 3ttuu si agalchitu. Paaspoortii kee irratti ashaaraa hin goone taanaan biyya kamuu deemuu mirga qabdaa jechuudha. Biyya yoo galte kasaaraa tokko malee biyya kamuu deemuu qabda. Kanatti ilaallachuu qabdu paaspoortii kee irra basmaa yookiin immoo ashaaraan jiraachuusaa adda baafachuu qabdaa jechuudha. Inni biraan immoo gaaffiin ani waggaa 2 xumureetiin jira garuu galuu hin barbaanne hojjechuun barbaada. Waggaa 2tii boodetti immoo dirqama miindaan namaa dabala. Madaamiin kiyya immoo na diddee yoo biirootti dawwaladhe biiroon isa kana na deeggaruu danda'a kan jedhudha jechuudha. Inni kuni
inni waggaa lama fixxee waggaa lama booda itti fuftee hojjechuu mirga kee fi mirga madaamii keeti jechuudha. Biiroon isan ilaallatu. Madaamii kee dirqisiisuu hin danda'u jechuudha biiroon. Dhimmi nageenya kee akkuma ta'etti seeraan itti galta. Dhimmi nageenya kee ni eegama. Ati seera jala ni jirta. Leegaalii jechuudha. Seera jala jiraattee garuu dhimma miindaa kee biiroon sii gaafachuu hin danda'u. Maaliif jennaan siifiin madaamii keetu walii galtee akkaataa hojii keeti jechuudha. Akkaataa hojii keetiin isheen fedhii isheetiin sii dabalti. Ati yoo 5 dabali jette isheen 2 malee siin dabalu siin jechuu dandeessi. Biiroon immoo dirqama 5 dabaliifi jedhee sirraan goree yookiin siin deeggaruu hin danda'u. Sababiin isaa ani inni si fideeru waggaa 2 dirqama. Waggaa 2 yoo miindaan kee 1,000 ta'e 1,000 irraa yoo si jalaa cabsan biiroon si gaafachuun dirqama isaati. Garuu waggaa 2 boodeetti biiroon birrii hanga kanaa dabaliifi ka jedhuu fi dirqama mana kee haa hojjettu ka jedhu biiroo isan ilaallatu. Never ever isan ilaallatu jechuudha. Dhimmi nageenya kee immoo waggaa 2 booda gaafa lammataa kontiraata eegalta ammas kontiraata eegalta miindaan kee dabalaadha. Garuu immoo kontiraatumarra jirta ati seeruma jala jirta jechuudha. Dhimmi nageenya kee isaan ilaallata. Biiroo imbaasii jechuudha. Imbaasii Itoophiyaa dhimmi nageenya kee imbaasii Itoophiyaa ni ilaallata. Dhimmi miindaa kee garuu hin ilaallatu. Miindaa kee siif isheetu walii gala. Miindaa kee isa duraa sanarraa gadi muruu hin dandeessu. Fakkeenyaaf kumaan hojjettoo ta'e kumaa gadi sii kennuu hin dandeessu. Biiroon yookiin immoo imbaasiin Itoophiyaa gaafachuu ni danda'a jechuudha. Geen miindaa kee yoo jaallatte hamma barbaadde akka ikoonoomii ishee fi akka hojii keetti sii dabaluu immoo ni dandeessi jechuudha. Obboleettiin baay'ee irra deddeebitee madaamiin kiyya naa dabaluu diddee miindaa naa dabaluu diddee biiroon gaafadhamu akkaman godhaa biiroon isoona jalaa qabuu didee akkaman godhaa sababa miindaa kootti immoo miindaa kanaaf jecha immoo naa dabaluu diddeef immoo biyya galuufidha kan jettu ijoollota baay'eetu akkas jedha jechuudha. Dirqama hin qabu jechuudha. Miindaan dirqama hin qabu jechuun ati sababa hojii barteef dandeettii kee waan cimsatteef of dandeessee hirkattummaa tokko jalaa baatee waan hojjettuuf jecha miindaa kee dabalatta ati. Fakkeenyaaf waggaa 2 kana keessa of dandeessee nyaata hojjechuu hin dandeessu yoo taate waggaa 2 erga xumurteet immoo kana booda ani of danda'ee sirriitti nyaata hojjechuun qaba jettee gaafa ofitti murteessite miindaa immoo amma kanaa naa kaffalaa jetta. Giddu galeessa gootanii madaamii kee wajjin walii galtanii isheenis tole jennaan ati itti fuftee hojjechuu mirga qabda jechuudha. Isheen immoo sumriiyyuu siin dabalu siin jechuu mirga qabdi. Yookiin immoo isa ati jette sana dhiistee walakkaa ati jette sana sii kaffala siin jechuu dandeessi. Yoo ati 500 kaffaleen isheen immoo 200 sii kaffalaa jettanii kanarratti walii galtanii hojjechuu dandeessu. Yoo immoo lakki hin barbaadu 500 malee hin barbaadu yoo ati jette immoo isheen immoo hin barbaadu 500 siif hin kennu yoo siin jette mirga qabdii jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya miindaa irratti dirqama hin qabu isiniin jedha. Warreen biyya immoo otoo hin beekiin isin gashan dirqama paaspoortii keessan cheek godhaatii piroosesii gara biraatti eegalaa jechuudha. Otoo piroosesiin eegaliin paaspoortii keessan cheekii godhaa. Rakkoon irra jiramoo hin jiru ashaaraa ta'ameeramoo hin taane isiniin jedha. Gaaffiin koo gaaffii isin na gaafattan isinii deebi'eera jedhee yaada. Ammallee gaaffii yoo qabaattan yaada yoo qabaattan akkasumallee qeeqa yoo qabaattan koomentii jalatti barreessuun dagatiinaa. Gaaffii keessan seeraan viidiyoodhaan jedheen isinii deebisa. Isiniin jedha baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa baay'ee na jajjabeessaa jirtu. Turtii biraa yookiin immoo viidiyoo biraan walitti deebina. Turtii gaarii isiniif haa ta'u.